Aanu Sa'iid Bayaan hedduu takka galatoomi. Ati biyya kana keessa nu jiraachuudhaaf hedduu takka nama addaatii, biyya tana keessa nu jiraachuudhaafis hedduu nu gammachiisaa jira. Hedduu nu jaalacha. If akka agartee namni tokko ifaa manni ifaa hin qabne akkamitti ni tola? Saniifuu nuti uummanni YouTuberaa warri Yaman keessa jiru hundi kolkoleedha. Garuu alhamdulillah Sayidoo akka Sayidoo Bayaaniif keessaa qabaachuudhaaf. Haadhatoo yaa ummaa, galanni kee maalumaa. Haadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya, gaa arraan tana waan addaa waan isinii dhufne, gaa sanumaafuu namni na cinatti argamu kun ni beektanii, hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, geedeetii ta'a ajaa'ibaa ta'a addaatii namaan hedduu jaaladhu. Saniifuu gaa salaamtaa isin haa gaafattu isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi daawwattoota keenya, akkamii? Nagaa fayyaa qabdanii? Haalli jiru, haalli qilleensaa nu biraa wala alhamdulillah. Nagaa fayyaa qabnaan isin jaa. Hedduun si jaalladha, hedduun si kabajaa jirti. Asuma na cinaa teessee na faarsuuf jirti. Haalli akkasumatti si jaalladha, si kabaja qabiitti tiyya. Takkanaati gaa jaalalli keenya jaalala wanti jaalala addaan muramtu miti, rabbiin nu duraan hin godhini. Jaalalli namaa leennoo waan jettee namaatiin faradaadhaan adda ba'a, rabbiin warra saniin adda ba'u nu godhini. Takkanaati gaa hordoftoota kabajamtoota kiyyaa, arra maaliif dhufnee, Imaan? Har'oomtii dhufneef gaa wallahi laazim nuti lameenu gammachuu keenya bakkuma takkatti viidiyoo takkaan isiniif ibsuu dhufne jechuudha. Gammachuun keessan kun maali jechuun keessa waan hin oolamnetti jechuudha. Gaa gammachuun keenya har'a Bahaar akkuma beektanitti karaa ilmaan isaa, karaa mana isaa deebi'ee jira. Isinillee akka gammaddan abdii guddaan isirraa qaba jechuudha. Nuti illee hedduu takka gammannee jira. Mushi isii warra halaalaati miti, nuti warri isaan cinaa jirru immoo gammachuudhaan akka hariyaatti haruusa godhuuf deemnaan na fakkaata. Inshallah. Yaani hedduu takka gammannee jira, wallahi hedduu takka namatti tola. Abbaan gizuma ilmaan isaa bira dhaabbatee das jaa, ijoolleen isaanillee qalbiin itti gammaddi, haati manaallee qalbiin gammata. Fatiyaan illee hedduu qalbii cabtee turte, jabduudhaas qalbii cabtee hin hafne, bas immoo dhugaan ni turti malee haqni ni tura malee bo'uun hin oolamu jaani. Akkasuma gaanni illee karaa mana isaa deebi'ee jira, haadha manaatti yaarra naa caalaa, ilmaan kiyyaarra naa caalaa jee karaa mana isaa deebi'ee jira jechuudha. Nutillee dubbiin tun wallahi hedduu takka nu gammachiistee jirti. Achumaanuu gaa hedduu takka galatoomaadha, warri Baariif gammaddanillee galatoomaa, galatoomaa. Sanuma keessa haasinni as keessa warri Baarii fi Fatiyaa akka isaan addaan bahan godhaa ture arra eessa if keessaa, arra eessa seentanii, mee himaa, bakka goda isin seentan. Kalau ja'a amma gaa. Dubbiin tun akka isa jajjabaatte. Kalau ja'a amma gaa sanaa. Alhamdulillah, wanti itti gammadu maali ni beektaa? Waan itti gammadu ni beektaa miti? Walla gaafa isaan namni hundi as dhufee, gaafa san duraan isaan bira dhufee, namni hundi kunis dhufee viidiyoo waraabbatee, kaanis dhufee viidiyoo waraabbatee, isaan lameen kun namni dillee as dhufu kun isaan lameen kana walitti araarsuuf immoo wal lolchiisuuf anuma Oromoon keenya kun akka tokkoon na ajaa'ibsiistee turte. Walumaa gala caaluma jeetiin dubbii tanaan keessa seenullee hin barbaanne, keessa seenullee hin barbaadu, dubbii namaa keessa akka jaarsaa jaartii rabbummaa beeka jaanii sanumaafuu keessa seenee waan booda namni walirraa dhalee walirraa naafu yaani walirraa hafuu barbaadullee ilmaan kiyya akka mijee dawalee wal janaajjanu waanuma jiru jechuudha. Yaani walitti deebi'ee. Jaarsaa jaartiin jidduutti namni dubbii dubbachuun waan hin hafne tokko, sanumaafuu namni jidduu seenu kun immoo hedduu na ajaa'ibsiisee ture. Wallaahi waa hedduu na arge jechuudha. Mi'aati waa hundaafuu alhamdulillah, laakiin akkam jetta mi'aati? Takkanaati gaa hordoftoota kabajamtoota kiyya, wallaahi ani gaafa Baarii fi Fatiyaan addaan ba'an hedduun takka coraan kun fuulirraa na dhufe, amma coraan hun addeebi'u jira alhamdulillah, wallaahi gammachuun qaba. Saniifuu gaa rabbiin Baarii fi Fatiyaa fi ilmaan Bahar maatii isaa keessatti maatii jaalalaa waliif deebise, alhamdulillah, rabbiif galanni haa gahu. Maaliif yeroo gaddaa isin qofa bira dhufnee yeroo gammachuu ta'u akkamii isinirraa hafnaadhaaftu viidiyoo kana nu marsiise. Akkanaati gaa hordoftoota keenyaa. Isaaniifillee waan amma dura dabre kun yaani isaaniifillee barnoota ni ta'a jennee yaadna. Isaaniif qofaa miti, utillee barnoota ajaa'ibaa irraa fudhannee jirra jee yaada jechuudhaan akka mataa kiyyatti, ati akkam si fakkaata? Wallaahi anis hedduu takka innaa kayoon kan jaarsa kiyya jaarsa horadhu ta'e, ani qalabatii godhadhe, amma yoo inshallah gaafa Muhammad wajji wal fuune, yoo akka tasaa haasinni akka Fatiyaa fi Baar jidduun nu jidduu kan dhufu ta'e, san rabbumaa beeka. An beekuu hin danda'u, waan booda fuula kiyya duratti natti as deemu jiru hin beeku. Yoo kan na dhufu ta'e, nama akkasii viidiyoo maratee maal narraa godhu, gadda kiyya na gabbaasu, san gabbee hulaatti gib godhee calchii bixxaaniyaa wayii keessa seenee dhokadha jalarra. Eewa, akkasii wayii Isaan wallah. sun jala badalaan fuula isaanii dura taa'ee jechuu hiraaree cinqadhee waa hunda godhu, haasinni ni heddummaata yeroo bakka ati gisee ati rakkattetti ilmi namaa siif. Kasi wajji gaddu fakkaata garuu siif gammada. Irra guddaa nama akka Si saahiboota gammada. keenya jennee uti itti dhiyaannu hundi gaafa uti waan takka yaani gaafa uti rakkanne takka gaafa gammachuun waliin gammadanii gaafa uti rakkanne immoo laa akkana miti akkas Sirraa jedhanii dheessan. sirraa dheessanii yaani saayi tun duraan saahiba tiyya turte amma maalumaaf inumaa na dubbisuu na boonti faa jetteetuma yaani sammuu ta'e keessa si dhufeen beeku hawaan akkasii kana wallahi hedduun arkee jira. Alhamdulillah anillee ni beektanii waa hunda arkee jira. Wanta kana keessa immoo nama hedduu madaalee jira wallahi nama hedduu jechuudha. Dhugaadha. Waa hundaafuu Akkasumatti garuu nama alhamdulillah. wal jaalatu walitti dhiibuu akka maagineetiitti walitti harkisuu faayaalaa malee warreen asuma jalatti na hordoftan warreen na dhageessan warreen haasaa kiyya kan argaa jirtan yaanii kijibduun jechuudha. Warreen kijibduu fi jaarsaa jaartii adda baasuuf yaalii godhu. Yoo kan jiraattan ta'e amaanaa jaarsaa jaartii warra wal jaalatu jaalala walitti ida'uu fi faa akkamitti akka isaan kun jaalala ziyaadaa akka jaalatanii jaalala isaanii kana beeksisan itti garsiisnaa faa yaadaa malee akkamitti akka jibbaa isaanii faa isaan ala gabbaasan deemnee viidiyoo irraa marree jibbaa isaanii kana ala gabbaasnaa hin yaadinaadha. Sanumaafuu gaa alhamdulillah galanni irra deddeebi'ee galata rabbii kiyyaaf galchuudhaan galanni rabbii hin dhumu. Ilaa hanga nuti numaa dhumu malee galata rabbiif galchuun hin dhumu jechuudha. Ewa, wala. Anaa miti mukaa citaa hundaa galchaaf. Muka afaan hin beekne bineensota rabbiif afaan beekaniin rabbiif galata ni galchan. Saniifuu ani gaa wanni jiru tanumaan isiniin jaa alhamdulillahi baarii fi fatihaa walitti deebi'anii garuu warri cubbuu warri faradaadhaan jidduu seenee bultii isaanii diiguudhaaf yaalii Har'a godhaa kan ture. yoonsa. Har'a mee eessa seentan? Mee wanni isin seentan fuulli ol deebitanii baar duraan dhaabbattan fuula kam? Fuulli fatihaa duraan dhaabbattanii fuula kam? Isin cufti hunxuxuma keessa yoo jiraattanii gaa akkuma dureeniitti hunxuma keessa deemtan malee bakki fuula baar duras deemtaniin hin jiru. Saniifuu gaafattoota keenya awwaaniin ijoon qabu gammachuu wajjiniin haasawu wallaale imaan. Yaani ammallee dubbisumatti hin deebisu deema. Wallahi mudannoo yaani eegan as dhufee booda wanti nu hubadhe tokko guddaa maali ni beektaa mudannuma yaani jiruuti kana keessaa kan hin jee yaadu. Bakka eegumaa mana kana dhufee mudannoo ajaa'ibaa guddaa takka hanga umrii tiyya addunyaa kanarra jiru waan hin irraanfanne tokko jira. Irra guddaan nama heddummeessuu saahiba heddummeessuun akkam barbaachisni. Bultii kee keessattis ammas nama saahiba keetillee waan bultii keetii akkana akkana jettee himuun akkam barbaachisni. Yoo waan takkallee si quunnamee jechuudha saahiba takka namni masala nana feeti saahibaami saahiba kee saahiba kiyya godhachuu baachuu kana hunda irra bareetiin jira jechuudha. Maaliif hojjette saahibni nama kan akkami marraxattee akkam hedduu bakka hin beekne walla kaama duraa waan shawwadamee waan mabuuda waan shawwadamu natti hin fakkaatu abadan abadan jiru biyya kana keessatti. Maaliif ni beekta saahiba jechuun wanta hunda keessa wanti nama naqu amma ammas dhufanii viidiyoo irra guddaa marataa turan sun jechuudha. Saahiba baarii duraanii yoo danda'an bahar kana akkana akkana obboleessa kiyya ilmaan kee keessaa yoo deemuun hin taatu ilmooteeti ilmaan kee qabdimjoon tuni akkana akkana jaanii isa gorsanii isa kophaatti immoo fatiyaa duratti miti isa kophaatti gorsanii loolanii isa kana mana deebisuu saa dhiirumaatu dhiifama gisee gaafatu dastiyaa malee dhalaan gisee deemtee dhiira dhiifama gaafatu hin tolu dhuguma himuuf jechuudha yoo himtee yoo dhiifama gaafattee illee wal tuffachuudha san booda wal gubbaa caffaruudha. Sanuma hundarra immoo dhiirti kun hayyee isin balleessaa qabaattullee namni addunyaa kanarra waan balleessin hin jiru. Balleessaa qabaattullee balleessaa isii saniin isaanillee ijoolleen dhalaan illee dhuftee atis tasgabbaa'e. Isaan isiillee gorsanii isaanillee lolanii sila dubbitan isaan jidduutti qabbaneessuu qaban malee bushaan ammaas kaanii amarriyoonni jabeeta kibriitaa fi cidiin bakka takkan taa'u jaan. Maaliif hojjettee inni wali boba'a. Waliin babasa. Walumaa galatti egaa hordoftoota keenya waan ijoon qabu bas immoo saahiba hamaarra yaani saahiba hedduu maraxuun barbaachisaadha. Namarrattis girrigirri nama yaani ana uummattu dhiyaachuu ammaan tana sodaattuutu jira jechuudha. Wallahi namni barana faayyaman tana keessa namuma addaa nama yaasu malee nama waliin nama fidu naa agarre. Walumaa gala alhamdulillah kun namuu akkuma ifi beeka beekta. Hanguma ifi beekan malee hanqa namaa dhabdullee hanqa ifi wallaalin jette Oromoo. Saniifuu hanguma ifi beekanii isaanillee walitti baharillee hedduu takka na gammachiisee jira jechuudha. Mush fatiyaarra wallaahi bahar yaani hedduu akka obboleessa guddaa laalla irra guddaa ijoolleen yaani aan irraa eegalee sirraa hundi keenya akkuma obboleessa guddaa laalla. Bakka wanti ilaarraa naa goone hundarraa wanti hanga kana na gammachiise hin jiru jechuudha. Ilmaan isaa keessa deebi'uu isaatii fi warreen namni ijoo fudhachuu baatee haadha manaa isaa deebi'uun isaa hedduu takka nama gammachiisa jechuudha. Inshaallah fuula duraaf illee akkanuma akka yaadu. Akkanumatti Utillee akka jaalalaa barnoota osoo Aywa. gaddi takka isaan lameen jidduu Utillee barnoota guddaa irraa fudhannee jirra. Fakkeenya ajaa'ibaa nuuf ta'ee jira. Hedduu takka galatoomee karaa kanaan bahar hedduu galatoomfachuu barbaada jechuudha. Takka naati gaa hordoftoota kabajamtoota ani yaada hedduun qabu isiniin jee takka yaada dammaatti onneen irra bu'ee nama qaqqabbaneessu nama qabu jira jeetiin isinitti isin dabarsee ture akkasumatti yaada bareedaa nuuf kaastee turte dhugaa rabbii dubbachuudhaaf anilleen hedduu takka waan na gaddisiisu nu beektani. Jaarsi keessattuu abbaan ilmaanii dhalaa takka irratti ilmaan dhiisee hoo kan deemu taate ilmaan san akkamitti akka guddatan, ilmaan san akkam akka ta'an hedduu nama yaachisa. Yeroo akkana wajjin mana keessa jiranoo hedduu nama gammachiisa. Nama gammachiisa. Innoo ilmoo isaa namni hin dhabu, ilmoo isaa ija badduudhaan namni hin laalu. Inninis ofitti amantummaa abbaa qabaatee mana isaa keessa jiraata ilmaan isaatii wajjin walitti qabatee jechuudha. Saniifuu gaa alhamdulillah rabbiif galanni haa ga'u Baarii fi Fatiyaa kan waliin nu deebisee anallee imimmaaniin boo'ee ture san rabbiin lafa narraa hin buusnee rabbiin naaf dhaga'ee jira imimmaan keessan naaf ta'ee jira. Sanumaafuu imimmaan keessan lafa kanarraa hin buusin Fatiyaa fi Baar waliin naa deebisuudhaaf rabbiif galanni haa ga'u. Isinilleen hordoftoonni kiyya warri abshiira fiizaa Fatiyaa fi Baar walitti deebi'an guyyaa takka imimmaan kee kun lafa sirraa nafuu siif deebi'anii naan jettanii turtan hedduu takka galatoomaa hedduu takkaan isin jaaladha. Wallaahi isinumaatu na jajjabeessee isinumaatu hamilee naa godhee na cinaa dhaabbate malee ani viidiyoo miti yuutuuma kanarratti ho'uudhaaf hin kaane. Le'innoo namni tokko tokko Hafiizaa maaf akkas kijibda naan jedhan garuu an kijibeetii miti. Laalaan obboleessaa hangam takka akka garaa nama nyaattus isinuu ni beektan. Gammachuu obboleessaa tokko yoon ifin asitti gammachuun isaa sitti inni waan takka gammade anis isumaa wajjin hin gammada. Isinis akka obboleessa namni hin qabne hin jiru. Gammachuun obboleessaa gammachuu obboleettiiti. Gammachuun obboleettii gammachuu obboleessaati. Akkasumatti gadda isaatiifis niin gadda ture. Gammachuu isaatiifis niin gammada. Saniifuu gaa kunoo alhamdulillah arra gammachuudhaan fuula keessan dura taa'ee isinii dubbachuu kiyyaaf hedduu naa galatoomaa warri na jajjabeessitanii Hafiza Abshiir Hafiza Abshiir naan jechaa turtan arraan tana kunoo guyyaa sanitti dhaqqabe achumaanu Sa'iid Bayaan hedduu takka galatoomi. Ati biyya kana keessa nu jiraachuudhaaf hedduu takka nama addaatii biyya tana keessa nu jiraachuudhaafis hedduu nu gammachiisaa jira. Hedduu nu jaalachaa if akka agartee namni tokko ifaa manni ifaa hin qabne akkamitti ni tola. Saniifuu nuti uummanni yuutuubaraa warri Yaman keessa jiru hundi kolkoleedha. Garuu alhamdulillah Sayidoo akka Sayidoo Bayaaniif keessaa qabaachuudhaaf namni wayitaa jeetis hin yaadu osoo fi Sayid jiru osoo fi yuutuubaroonni gurguddaan akka Abdii akka Hajiidhaa hedduu jira yuutuubaroonni odoo isaan kun jiranii namni as keessattis waan ta'u kun ogaa rabbiif galanni haa ga'u Sayid Bayaanis umrii haa dheereessuu dacha dachaadhaan umrii rabbi haa kennuu fi qabeenyaas akkasuma duniyaas rabbi haa kennuu fi maatii isaa keessatti fayyaa rabbitti haa ta'u ilmaan isaatis rabbi haa guddisuu fi jaartii isaatis isa jidduu jaalala malee wanti takka jidduu hin dhufini takkanaatiin isin jaagaa hordoftoota kabajamtoota kiyya. Anillee yaada fixadhee hin jira inshallah hanga viidiyoo biraatti wal agarru assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takkanaati gaa hordoftoota kabajamtoota kiyya haafizaa warreen atilis yoomii yoo akka fatiyaatii fi akka baahar taatan malee maal jettanidha abshiir haasiduma rabbi isin jidduun naqinii siif sanbaleeta siif imaamma jidduu jaa malee bakka saniif nutis numa teenyaa fi haasiduma rabba namarraa qabu haasida jechuun kun ijji namaa rasaasarra badduudha isinii galee. Eewa ijji namaa rasaasarra hamtuudha. Rasaasa san wanni namarraa deebisu ni jira sitti dhukaafamnaan suma keessa ba'a. Ijji namaatis akkasii si miillannaan jaalalaa miti waan fedhe balleessuu dandeessi. Saniifuu gaa hordoftoota keenya haasida isinirraa rabbi haa qabu jaadha. Baarii fi Fatiyaallee haasida rabbi jidduu galchee jaalala bareedduu dur waliif qaban saniin rabbi waliif haa dhiisu. Takkanaati gaa kabajamtootaaf hordoftoota keenya hanga dhuma sagantaa keenyaatti warri nu hordoftan warri nu daawwachaa jirtan hedduu takka galatoomaa isin jaalannaa isin kabajna. Nagayaan nu turaa isiniin jenna. Baay'ee baay'ee.